Akamuntan kabajamtoota daawwattoota keenya OBN irraa yeroo hundumaa sa'aatii kanatti kan isinii dhiyeessinu qophiin caayaa eegaleera. Qophii caayaa keenya har'aatiin irra deebii qophii kanaan dura keessummaa keenya irraa wajjin qopheessineet kan isin biraan geenyu irra deebi'ee jennu wantoota yeroo san kaasnee isaan ibsaa fi waadaa irratti galan irratti deebi'ee maalirra gahe kan jedhu kan laallu ta'a. Keessummaan keenya har'aa itti aanaa hoogganaa abbaa taayitaa eegumsa naannoo Oromiyaa obbo Boonaa Yaaddeessaati. Anaa dhufu. Tole daawwattoota keenya ji'a shanii duratti turtii isaan waliin taasifneen komiiwwan jiraattonni godinaalee Oromiyaa garaagaraa kaasanii fi asii OBN dhiyeessee irratti deebii isaan kennan yaadachiisa. Akkasumas immoo dhimmoonni sunniin amma sadarkaa maalirraa akka jiranis akkasuma waliin ilaalaa kan deemnu ta'a. Akka nu daawwattanan gamanumaan sin affeera. Tamsaasa kallattiitiin karaa televizyiina keessaniitiin akkasumas karaa fuula feesbuukii OBN afaan Oromootiin nu daawwachaa akka nu wajjin turtanan sin affeera. Yaa eegallu ji'a shan dura gaafa istuudiyoo kanatti dhuftanii wajjin mari'annu dhimmi kaasni tokko faalama keessattuu dhangala'aawwan warshaa keessaa bahuuwwan qabatee kanneen magaalota Oromiyaa keessatti rakkoo uuman keessaa isa tokko ture. Akka ka'umsaatti yeroo san dhimma ilaalle keessaa tokko warshaalee gogaa magaalaa Mojoo keessatti argamanii rakkoo isaan hawaasa irraan ga'aa turan. Mee hoggas hawaasni maal jedhee isaan immoo maal deebisanii kan jedhu gabaabsinee haa yaadannu. Rakkoon isaa loon sangaa 40,000 hoggaa tokko hoggaa lama nuun qotu qotiyyoon jechuudha. Ogguma san mana malee gad deebi'a hindu'a. Bara baraan Oromoo gadi harkisu. Baay'ee rakkoo guddaadha bakka silaa biyyan badanii eecha biyyarraas dhaqnaa kan jennu amma rakkoon kan keenya kan. Homaa yoo iyyan homtuu wanti bu'aan homtuu yoo hin jiru. Kana rakkoo guddaa. Re'een fakkiidhaaf amma re'een hoggaa gaafa bishaan san dhugde re'een aduu bishaan san dhugde hoogalte hin albaati bakka albaate itti gallakkisaa hin dhumti. Foon isaatti illee nyaanni nyaachu sin godhu. Aannoleedha. Aannan dhugnu dhiisi hin dhalte. Aannan isaa hin dhugnu. Aannan osaatti illee. Sila aannan xiqqimii qabaa miti. Xiqqimii illee hin qabnu. Nu amma bakka horii isa dhugnaan aannan isaa hin barbaannu. Akkumatti bakka jabbileen akkumattooti. Maaf daa'ima obaasuuf rakkina ofiifillee dhuguuf rakkina kana kana balfiin hin duraan ga'e. Yoo laalte cilee eelee fakkaata amma hoo dhaqxee laalte hin agarte amma silaa waggaa dhaqxe. Reera ishiin obaafnan bariisaa albaateera biliqee haatishi hoolaatisan re'eessan kana keessaa baa jiran. Amma gaafa laga xiqqoo takka irra ishii dhaawu ishii dhaawu ittiin yalaa naqanii gaafa godina buune godinni nu wayyacha ishii maawu. Kanarra balfii inni nu hojjetin hin jiru. Ara biyyan badanii teenya nuyi. Kana warshaan kun buqqa'ee badee barbaada. Laga qulqulluu dhuguu. Bishaan isaa dura hoggaa nuun areera nutti ija hin urgu'a. Amma bishaan ijaan lagaa ijaan dharraanee jirra laata. Yoo daangu hoo nafa keenya hoggaa dhiqan si qulqulleecha. Wayyaa bakka itti amma miiccannu galaa gasoo hambinnee miiccanna wayyaa. Qoshaashaatti gadi naqanii qoshaashaan kottee keenya fukkutu. Mukaan waan na biraa dhiisii horiin kan dhugeetoo duudhiisite jechuudha. Dakatti immoo warri dakaa hin dhugaa hin oomishanii hin dhuganii akkatti dhugan dhabanii waan wallaalanii amma wannoo godhatanii himataan himannaan inni birrii oomisha jedhanii hin dhiisan dubbatanii maal godhu. Akka naannootittu istaandardii. Dambiin seera ta'ee bahee jira. Kanarra hundoon laabiraatoorii qabna sakatta'iinsa geggeessineet warshaalee Mojoon keessa jira hundi isaanii akka rakkoo qabu qorannoon bira geenyeera. Akka biyyaatittillee kakaroorfamee ture yaalii sadarkaa lammaffaatiif sadaffaa kana baay'ee baasii isaa guddaa waan ta'eef humna warshaatii ol guddaa waan ta'eef mootummaan deeggareet kooman tiriitimenti pilaant hundeessa kan jedhu karoora ture. Waggaa 89 jalqabame yaadameeti. Qabatama amma wanni furmaanni waan kanaaf kaa'ame maali? Hin kaasa. Isa kana ture isa kana mootummaan federaalaa dhaabbata UNIDO jedhamu waliin piroojektii wayii qophaa'eeti kanarra karoorsaniiti yaalaa turanii ittiin deemne. Garuu rakkoon faalama akkuma argitan kan itti fuufi. Kanaaf maal gochuu qabna inni qorannee tankaarfii fudhachuu qabna inni itti deemne waggaa lama akkasadha.
تنكارفي فلان نس وارشاليو كله تو كرة سكتة إن سجع سنين ركوك أبو أدم بافني كتاب بفسدين أدم كون وارشالي هذا تما يشوفه مقبل وارشالي يرون إسا يرون مراف لكن نامي في أفسريسو قبل وارشالي تكوفو يا قبل جنتي صدرك سدي أدم بافن صدرك سدي أدم بافن وارشة أفرين شوفني وارشة سدي في جنو يرو مرتاي كني نفيد يوتكاته يالي صدرك لما فا يمكن سكندري تريتمنت بلانت أكاكو بيفتن قول أما دابلي أكنا كنا دابلي أكنا كنا ساعتي كابو جندي مرافي كان يتوى تنجر والرين مودة فني سراون دندين يكنا أنجا سراني توجير رأبون دند أموي ركون سامس توفي ركو مكاستا نما نمني مالك ساعت أباجرا كبينيا ساعت أباجرا فيا ساعت أباجرا ميت أنا نيجي ساجرو وأنا كلا يوت لا لمو متي سوت شوف مو كنا تشيلين أيها تنكر في سنفرنا شوف نجر ركو ما جنني كان هردفاتن سرسنا لابراتوري كمنا لابراتوري هيرت سكتانيت فعلا ما كجيسي سيوت هاته أمس بنامير جنتي متكريف طول واني وقس ناري وستان كيسا واني قبابا كوبي كنيا فكتوتي كوبي فن ركو كيلي ولما يادن أسيدي بتاني مال فوجيسي تاني أي غاري باي دوران درسيت ردي بنيتي يادا كومي متاو كبورت تنكار في فلاتي بروغريسي جرو مالك فكاتو أكا متافيب سينو ستيما فيرو كيسانيف غلطو ميشو بربان إشو لما ورشالي غوغا موجوتي والكباتي تيو سينا نساري إرار ديبين كاسو ورشالي كانين رد إرد ديبين وجي قرانو لابراتورين كيسانا باراكانس ورشا سديت رد قرانو كيسانيت قرانو كانان ورشالي غرا أفوريت أن ركوكا كبان الدام باف نيجر كان يروس ساني تركان في رتبة أني نجت تموي جسانيس. يروس سانيتي ورشالين تكتو كتريتين بلانتين تمر توري. أم كفكين ناتما ورشان كل باجرام غرا كارشي ميلين أفرتما باسيت تريتين بلانتين ساكوجت تاسفا ميجر. بروغريسي أجهز في جتشو إن دان داما يجتشو. ورشان تكو ميلين أفرتمان تريتين بلانتين أكوجت تاسيسون جتشو. هذا وامو ورشالين تريتمنت بلانت سكندري تريتمنت بلانت جنو كنا هاوجه تاني مالي ركو لما قبو توكو كاباسيتين تريتمنت بلانت اساني كركو قبو جرا لما فامو اوميشن اساني اتفوفين سان قبو كان راكاني تما ورشا عرفان ركو قبو جنيت دامباب نكيستا ورشا لما اكاچوفا مورتيسني جرا اوميشا كدابو يچولا ورشالي ركو ورشالي لما ركو تريتمنت بلانتي توجهتان ساني رتو اكا بوا لابراتوري قرانو بوا لابراتوري ارغاسي بني لالامين بارامترو تا ساندر دي اولتان بارامترين توكو توكو خيرو كني توفجرا بارامترو ني توكو توكو امو خيرو كني نيفجرا كناف بارامترو تركو خيرو كني نيفرت بوا ساندر دي اولي كاكابان كاجين ورشالي لمان يرود افو مشاكا دابن مرتيس نجرا ورشالي لما فمو وفي جنو ما كان نجرا يجو سانياس سانياس طول مي سانياس مو حواسني غيا غيا مو كيس اولو ججيره ما مال تجرا كان جلو امس مليون غيا هردا ورا نجرا مي ساداون ni kundurani ishan akatta bukanne rune tikariyenne yolu maghnya teja daga tola tabacha tola kejeje garwa mummo sanarra dabre wa ila gumali se chawna markis kana kenya funyan nami saina si wanta da kabunu kusero bae chawdan dan doje sarati mo dura war walda je rechan ho jita tani albuda chike char chatra nulle sanke chami sesa sanarati garu yoro san wan sanujin sarat ana maqama ke sala ganarat gafana mi de gabaje aba sa bulen tanjen to konjira ganta saiti genya gabate isan na faise charan mata ko mur mahan ke chatte yoro sa ke chat tamma mo sa tarkan re rutun walda sa ni jibino donta sabab mi de dinam mata ke awar riya chenya saati kanat malifi laini kun payo na lumi horin odati hori festal na mantane kana ga e allo anno nu gasu annan sa annan sirimi mukanna dalis tu gufu bae
كراسنس ميد هما فيدج موريكي تي كانارغي ساتن ديفس با اينام باينام تشيريتشو جيت كانتا مولاي نكون موتوم مالي فايدا نولي فايدا تور كروم سن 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 موتوم اس فايدا انجيرو غيبير كفالم دندو ورون لاغو جيتن لي دا بنيرو سبب سا ينني يرو با ينني فايدا انتكم تنجيرو فورمات نارغاتو لا فيدي تيغديا چوروكاست تيغديا كيميكال تيغديا مورات تيا يموجي چاچا كي چوديم تلكو دوا موسيكو فيسن چابد رو با يچا وشولين ما قاتل التنغوني ورشان دو هنا كوني غوغاو مشا غوغاو مشوتي بالفاسين لا فجران اواله لا گمو جو كراتنا كايچو ايزا غانا گلون كاني مالتا ميدا گودار رانگا ميدا ني رانگاو بسار لوكسا نفساني گوگوكسا لون كوتيوني گتي گودارن برتو كوبيتي بردي بياتي كوتاچو نندش ديبتو گورگواچو نراكو مالف لون نسادوغان هنگوگان كوتوكما صدما فرتما نوگابيت بردي باكون كورشيت گورگور وان كار ايچاتله توري ايروبا ادف صدر كابا يلي ينو اندمن هميجتا جاني وان فويا ونجو مالو نورا دابتو بي درجيتي باكميقان نوكوبسته تيرين من على تريد أكجيرا النفط ساي ويجري مهجورن كنو كيوان مهجور نمن نبرة ثاوردة مهجور نبرة كهيتو نمن دوبرة تري ثاجيرا نتبو ما أتيك يجود دفننا وتشي مالكو نننعا جيرني كنا توب فتان جيرني كنا يتف فرا تسورة في كهجت أببنا وانتن ويجا كرو غوتو غوتو تي نعكرين جانا يتي روباي نيجنا وان فويهم تنجو كنوا يجنا وان فويه باي نيجد كارنا كرو مطمو أفكار أبدين كتاتني كروان ديبينا ما وان نديبو تو ان سيراي تو كونتنج وما اگر ان گرما سان وما نگر وما وان سيراس جيرو رجيتين مت گلكسا لگتي تن مل لگتين برا وما را چمان دا بو داف وما اي باسيت وما بك دون درا بك گلك فما جير motum ma fiwa qarrab din ku tatange net matenye male o ma jijiram nin jiru demo hawas ni bakasan jiratu amadu gumara kon kun wa warsha lama cufudan o kino o fe ganno kenu dan kofa informa jetani yaddu osuma standardi amma sin kesa sani u gadite wani warsha le kanin unda kesa ga walitti be gara daga kanatti sen walitti o dabalamu dake mi dan ni indige so male hama ton sa hin ol wante fi furmata wara wai malal tanif laga kana amma gumara laga mojo wanam rajiru kana bararun indan da ama asira tirakonku buura mara guutman guututi katejira arakonku salpatejira kajidu mita kayadatti ka onoti tsika kamno arakonku wa ugaso doma furtama raira dufi utu warshalen kunu totali yu chufame bishani laga kana yero tokot kulla hundando hala dure gol hala ture gol bira kamne yola lu foyen sejira kajennu hala ture gol bira kamne yola lu dimmi detail quranno barbaado kuma jirutti taeti hala turin wilbira qamne yola lu foye insijira fakena afgata mamma jajjaba wana kafoni rifensa mali jinnu kana warshalen ba'i wili rakata turan bakati damp gudan dabaneti isakana bulchin sima galalle wili rakata turan bakki gata phone achirabahu mora chirabo refense chirabo san itigatan gibbi masan kesin nufna bal fa gugubat nufna wan amma wan jisan isarati jiranu jiranu fik yalle senet li argera wante warshale kesa kan duran dangala wajini walitti makani galak sansani gogosani bakka bal fa gugawjina kata tigatan tujir kan dangala kanat na debiati amma mal da furman ni laga mujo ogas wan ni nakastan to kana yadadu treatment planting kun saditobu qabana jitta tokofa lamma fa fi sadafa da bile bayana qaban tokofa kana lamma fa fi sadafa kana humna sanitin ijaru fu irrak sajede motumman qarqaruf ya da qabana jitani sutan mali rage amma comment treatment plan kun bakada bam sisa kana walitti finne undumtu achit ergatani achira qulqulla yakama famun gona jitani sutan dimme kun mali rage dimme kun akol wali galati dimma federalet saganta project federalet federalet qabate ture akana notit ka notit be majiru secondary treatment planting kun nisirta wajjetu standardi e game ha gadibau yo dandame warshalen tokko tokko encourage ka gonu ka gursin o mishe sani hajijira ne ma kajel ka banjiru fakenaf warsha dx jedamu gara ma gogaji da wonna gochu hirra gara bua duma kope
بورسا كان اومشوت وام فالمت كيس اومشوت كانان اجرنجرو ورشالين توكو توكو اكوماجين كاباسيتي غانو جتانجراني كان راكايت كوسينيتش كيس تولموس كاغادي بوس يو ديم ما تريتمنت بلانتين كون كون يرو وليت انس يو ينوجن متا اساتو فالم دابچو ساتي ميت وليت انس وجچو قف اما سنو بهون دين قبان اما غسينا سيدي انسان اما لما فارو ما كانا كون كلي سوكن تريتمنت بلانتي كانا ام ورشان غبي قتو جارتي لما سان كيس ان قبو اتين ينوجتم مالف ينوجتم ما مالف ينوجتم توكو اومشي ساني كونتينيسلي يوجت انجران ورش تريتمنت بلانتي دنگلا غرو غلك ساجر دنگلا اومشي ساني كونتينيسلي ينوجتني كون تريتمنت بلانتين ساعاتي دي دمي افضل انغلا غرو قالك ساجرو مشاني ساعاتي دي دمي افضل يوم يوجن وشان جيراني يسارو فرانغلانسو يسارو فرانغلانسو جيتشون ويا لمن نوجتو ويا صديق كاسين دابو ويا لمن نوجتو ويا صديق كاسين دابو كنا مو مال فيدا تريتمنت بلانتين اللي بروبرلي اكا فانكشينينغون حاله بربادامين كانو جن تاسس اما راكون بر تريتمنت بلانت ومكانك اكاتا سيراتين انقبني دامتي توكفا با انسان توكفا رانقبني لما فا مراس انقبني صدفا انما ورقبني جيرني كان بكاكون انجيرتي اما لغا كان غوما غاغاما مجرو كان برانو نندا ما مالي دم فرماني واراني سا قفو قفا ورشا قفو قفا فرماتن تا قفورا اكاتا سان غرا توفتا براتي تي ماكسن غوچون نندا ما غسما ناكاستن انما بكبرات فاس جي جيبسي سودان وكني مو كومنت تريت بلانت بلان اوليني اكفيداني وجتني في سنان جتني تو سغنتا دورا موتومان فيدرالاي يادي منسترين اندستريين منستر اندستري دابتا يونيدو يرو دربس كاسيتور دابتا يونيدو لين وغاس دي سغلين دورت كيادم ورشالي هرا يوسانيت بريما سجل قبات كا وجتمو يادم نو امودي منيت ان جيل قباس كون ركو في داجرا وانت يو دقات سكندري تريتمنت بلانت ورشالي نوجچو قبو كجيدون وجچي نيت اكوما ارغيتا ورشالي توكو توكو غرا ميلينا غاتي ورشا توكو تاون كوجتنجرو ان ورشا توكو اما كون اكس غرا ساي توم قابو اما فكينا ورشا هينچوف نجن كيسا سكندري كقبو توكو كينچوف نجن كرو فند كيسا نشوفنا جنة تريتمنت بلانتي قبات شوكو فاهمتك ركوهيكو إساساً هجيجو إساساً إيغاني هجيجو سادركا استاندردي سان إيغاني تقدير إيسو إساساً كبار بادم ورشالي إساهنغوني لابلي إساهنغوني لابلي سادديت كان قراتشو بي جي سادية فرنو رافتي بكو سامبلي فراتا سامبلي رو فراتو لانغالا ورشاكي إساباوسان بكا قدباوسان رافتا bakka gadi bawsan irrafu dachuf akuma jede warshale neddun gara warshashan ijaataw eroba ehno jetawanta efi saati dattutti wan gadi bawun ergitu erobra gaddi suta ero jetan gaddi suta garo awasni wan kasumali ero amma kasan jetan kana atari hala amma jirun akini galte samudete omish sani gadi bundanda garu dangala do makana kan san galle kisani ijalalataniti fakenya gafa sin tonno da kufi tatamfa bishakul kullu fakatu galle kisu igasin demtani boda gaddi su yokin mo halkan yokin mo kara shiruma muldani la fajal ko sanifa kan san nanno fala jirani da hawasen kas san kana kanaratti tonno tasage gesun barbaish sata توانو گگستاني كانا دور توانو تاسا گگيسا كاتوريجرا توانو تاسا بكا اوتليتين اساني هيمبي كامنيت بازي ارماندورا لما قوبيسو ديما كسا ميسونا مدا باتيجرا بايبي لما قوبا بايبين توكو كاتريتمنت بلانتي كيسابو توبول لما فاني كدايركت بي لغت دي ديما ساتقي مكم دي مكم اسا كان تشيغونيت لايني isan dirir san san totally ka dismantle godaniti ka treatment plantic galuko fakka wonno godan hojendejir almost ba yen isan yarmandura lama kabutur kanerat tankarfi fudani ka sirisan go sevnejira kunamu kan jalqaba sun le cufamu amalle ima bisharum tamba bokun wan mamma ga wajina garre kan laga mojo do aradatani biftisa guracha folu isa fitna man e su akuma hawasni ska sa jiran bashi garagrati frako fa yaidu sat lama jira hawasni mali damma furmanni waran rakon kuniti isakana ni laboratory test gochu fakkena fam ka kalarin bahujira amma gari lalet bishan gari warsha goga ke sakabo bishan kunu amma bubuna kanangalena huguma rakon sarako laboratory amma rakkina kanaba namtin baranne ijuma lalale argundanda holin saatu namtim hallun saatu namtim bishan nyata fintane dugati dafintane akanta imbexisa ugum amara rakko laboratory ti fi yero sanif barbaachu to rakko tay jinni qabachu dandeenya
akka qaama regulatory tokkotti laboratory qabna standardi qabna dimmi warshaa irratti tankaarfi fudhachuu dhaabbilee irratti tankaarfi fudhachuu seeraan illee wal qabata muuxannoo qabna waan ta'eef armaan dura warshaa cufnee waggaa tokko guutuu mana murtiitti nuun falmaa ture waan ta'eef mana murtiitti si yoo dhiyaate ragaa dhiheessuu qabna waan ta'eef ragaan kunis ammoo ragaa laabiraatoorii ta'uu qabaas waan ta'eef istaandardiin ka deemu waan ta'eef kanaaf akka qaama regulaatariitti nu rilaayika goon ijaan arguu utuu hin taane ijaan laaluu utuu hin taane ijaan laalte qulqulluu si fakkaachuu danda'a. Namni dhugee dhuganiif akkasii agarsiisu jira. Dhuganiif akkasii agarsiisu jira. Sunnaa gala. Isa sani paarametirii. Murtaa'e irratti barbaachisaa ta'e irratti saampilii fudhanneet laabiraatoorii riizaltii baafneet riizaltii san irratti paarameetirii rakkoo hammaataa fidu yoo taate yeroon kenninuu fi akka amma jenne kana murtii tankaarfii cufuu itti fudhanna. Paarameetirii amma qorannoo geggeessitan kana keessatti amma paarameetirii isinitti mul'iseeni kan faalamni amma gahaa jiru kun yookiin dhangala'aan gallakkifamaa jiru kuni warra gallakkifame gaariidha yookiin rakkoo hin qaban jettanii argatanii jira. Tootaalii hin jiru. Gaaffii jiru. Amma maalta PH jira, COD, BOD, Chrome waan adda addaati jira. Paarameetiroonni adda addaa. Maaliif tarkaanfii fudhatanii fi waan fuulduraa jettanii gaaffilee biraas waan qabuu fi wanni furmaata waaraa ta'u waan kanaaf maalidha? Furmaata waaraa ka ta'u warshaaleen kunneen amma rakkoo lama keessa jiru. Dhaabbileen kunneen rakkoo gabaa kapaasitii guutuun oomishuu dhabu keessa jiru. Warakkoo invaaroomentii keessa jiru. Rakkoo invaaroomentii keessa jiru. Naannoo faalaa jiru beekama. Rakkoo gabaa isaanii keessa jiru beekama. Furmaata waaraa dhimma warshaalee kanaa irratti mootummaanis industiriinis investimentiinis abbaan taa'etas bikoos waa'ee invaaroomentii yeroo haasofnu. Stakeholderii baay'ee qaba of keessaa yookiin qodafatoota baay'ee qaba. Kanammoo akkasiin hooggantaniif abbaa taayitaa eegumsa naannoo jedhamee maqaan isinii kennameera, baajanni ramadameera, humni namaa isinii kennameera. Seektaroota kanneen walitti fidanii walitti sassaabdanii kallattii kaa'uun furmaata kaa'uun keessanii turre eenyurraa eegama amma kun isinirraa hontaan? Kun nurraa akka hunduu gahee gahee isaa qaba. Garuu immoo kallattii dhandhimbichi immoo kan ilaallatu isin. Hunduu gahee gahee isaa qaba. Labsii keessanirrattis taa'eera ifatte jechuudha. Balfawwan dhangala'oo fi gogaa yookiin hafteewwan oomishaa warshaalee fi hasbaan magaalota keessaa bahu sirna madaallii ikooloojii akka hin xureessine ni to'ataa'edha. Oditii naannoo ni gaggeessaadha. Tarkaanfii sirreeffamaa ni fudhataa akka fudhatamus ni taasisaadha. Sini kennameera aangoon jabaan isaa. So kana gochuun keessanii turreedha gaafin kee. Baay'ee karaan deemnee dhufne ilaaluun barbaachisaa ta'a. Investimentii wal qabatetti ammas taanaan. Kana yoo jennu Oromiyaa keessatti warshaaleen yookaan dhaabbileen EIA qaban yookaan karooruma kanaayyuu qaban baay'ee xiqqaa ture. Duubatti nan deebisina. Marii keenya darbeen daawwattoonni keenyas waan yaadatanii fi warshaalee gama 4,000 maal jiran keessaa Environmental Management Plan yookiin EIA kana kana qabanii dhibeentaa 85 hin qabanii naan jettanii naa kaasaniirta. Amma sanii as waan fooyistan irratti naa kaasa. Isa irratti isa kana karooruma sana akka qopheeffatan gochuun hojii salphaan turre. Stakeholderoota kanneen waliin illee. Maaliif warshaan sun karoora san karoorfachuuf yookaan mitigeeshinii saniif deebii kennuuf baasii baasa. Kana amansiisuun salphaan turre. Yeroo ammaa kanatti warshaalee Oromiyaa keessa jiran keessaa. Parsantiin 99.4 karoora qabeensa naannoo qopheeffataniiru. Tole karoora qabeensa naannooti kun. Ka jalqaba waan hin qabneef. Social management plan. Management plan ka ittiin godhan kun. Waan hin qabneef. Kan kun yoo lakkoofsatti akkana ilaalluun salphaa fakkaata. Garuu dadhabbiin keessa darbame qaamolee adda addaa mari'achuu. Dheeraadha amma dadhabbii isaatiin miti kan madaallu bu'aa qabatamatti wanti sun fideen. Qopheeffataniiru Environmental Management Plan egaa qabaatanii karooricha qabaatanii karooricha immoo hojii irratti maaf hin oolchinedha gaaffiin kiyya amma maal gootanii keessaa baatan isa naatu qaama. Isa kana ispeeshaalii naannoo amma pooliishiin hoot ispoortii jenneeti akkuma amma deforestation hoot ispoortii bosonaa jennu kana. Bakkeewwan saaxilamoo ta'an. Pooliishiin saaxilamoo ta'an keessaa tokko. Naannoo sabbataa ture. Kun naannoo Mojoo kana. Isa kanarratti akkuma jedhe abbaan taayitaa kophaa isaa tankaarfiin fudhatu akkuma jirutti ta'eetti qaamoleen adda addaa federaalis dabalateetti investimentii naannoos dabalateetti industirii naannoos dabalateetti falakaa'uun baay'ee barbaachisaa ta'a. Gam tokkoon
حالا وإسان واي قبات تكنولوجيا والقبات أوميشا والقبات كان إني سرت جنية أفر نم ورشان إنه أوميشا قاف أوميشا أكاثان إسان نانو تفعل لين سن قرف مدرات تين تو أتني وكيف حالا من نانو رجو تين تكيس تاني ما لي أشي هو قافيت يوم أرجع تاني جات إس إس كلير غوني رابي نو ستاندردي كمنا ستاندردي كمنا ستاندردي سان غوته كا هيمبافني تانكارفي فلتشو تانكارفين كن تشوفو كفاميتي بازي تانكارفين كو تشوفو كفاميتي ركو هماتا بارامتر جيسوس يوتاتي هن شوفنا أتشيمبودا ساندورة تمالغون يروكن ناف بارامترين كون سيريميتي ستاندردي أولي ستاندردي يو أولي وجن باقي دتشا كون إيشان كباقي يتجر طول إذا كان ستاندردي أولي جنة ريزالت لابراتوري سان كن ناف مرسى برالي تدبين طول حاجة ما كاكي سافو يلا كان ما أقولك بتي أما سؤال لالو في دبيني تروفنا وكاني ورشة كانوريا تقولت أما واسني كان ميت أماجرة ويا واسام واسون درت اللي سان تقول فتشا توري وانتي أما نمني فيا سار أبيجرا أجي فتاني تو نمني كتيون ساجلا دو أجرا نمني هورين ساجلا بو أجر ميت لا سان درجو كان أفهم إني جت تقول فتاما غافيجر وسني كاسين توري فلوترز باي برينسيبل ونجدا وما كدنيا تنجرا أك كينيا تنجمات تندمني إياه لنا جت تاني مال رانجي سانس Esa ka kanoria nul kabatejiru. Kanoria timiti. Kowolu magal. Eh. Awa sabak kamujiru ka mita warshari awal kabate. Sababat angalati na tau sabab fuli sanki sabau na tau mita mukana awal kabate. Enne kuni sirna barbada. Baze sera barbada sirna barbada. Kunbiyati politer pay principle erosion. Namne kame yuga. Kamnu na jetani. Sirna sani kamnu. Sera sani fitri evna na jetani. Devi erosan na kenita. Amma mali rangisan. Esa ka federalati to no wendu kopa jiru jira. Akan ada nanti tidak tersimu berbad, asalnya tu bandu kenu berbad. Sirnasan dirirsu, politer pe principally sirnasan dirirsu, akak biayat itu adopting tane. Karena apa? Mak investor itu kan ada dua anggama, tu kan anggaku ya hari, karena tiga hari ufe investi guru, gafan investi guru anggala, okey, wanan meet dah hasil rango, karena kafalah itu unun kontrak ini seni jurek cula garra. Kontrak kasih seni dun tane, toko nando falun kabu, lama fa investment yero wuli galte umu. Lafa toko na no falu kabu kajiru dokumenting kope fata iai kajiru. Yo falu mal tangiru njuru. Yo falu sera tiga fata. Yo falu sera. Kabeni nama umfatira no. Garu sirne polluter spray ama na no rati iba gese ojen value na no sani make biye nama biye falu ojen bishan falu ojen bishan abatun dema biye wamba iuli kabata scientifically value nisa kaini falu sum make ata udanda kajiru kana. Kuratame bekum barbaisa. Amma seri suni jira mau injuru amma saari makan. Seri suni injuru. Mali rajir tanah masa awal kabate. Akabiyat itu injuru. Seri sun. Karena mali rajir amma main. Wani jil kabam injuru akumbiyat itu. Polluter spray principle. Karena wani jia shandura nanjitan amma leji jiram injuru itu. Ya akabiyat itu ya ada kanerat wani jil kabam injuru. Aka ka gocho kamu compensation ni kakafala majuru. Namne ni mata. سيرت إنديها تا، أوميشة تايو تا تيو جلاب الليس، إنديها تا، نان نو أمويو جمع مع البودات يو فرانة، واللي قالته واللي قال يو أباتها تا البودات واللي قال يجير. أما نان نو أنا ما كاسة جرو كنا كيسات هواس نبي فكانان كومته وان كومبنسيشن يوكيني بينيا من عندي تكان أرجع تجرا وان سمير قصا كبتيف تاني بجرا. كان توكو كامل كاميو إما نان نورت إيبان نار رجاه يوجد كامل كاميو هما تشودن دا كان دورة تندى كامل كاميو هما تشودن دا كاس كومبنسيشن كفالة ميفجرا دو كامل ركاسون دندين غرا سولت ركاسون دندين أبتشي هما تيت سيرات تريات ديجرس أقوم مالي ديجرس سيرات اللي جمع كده تقولت كا كومبنسيشني لو كان بيني راكا فلما بريد كم برا كنا ما ورشة كانوا رأسي نيجي لكنه مي جيشان دوري رومر إنه قص عاشين إنه مال جاني تراني كجرو قبل سنة داون عليه بيشان ساني يوم هون دخل لك فهم لأن بونا ثاو بونا باينا كانوا ميرو كنا مو بيشان Kulkulu wan itu makamu kasirra warga kan raka ya utuh jira ya gad. Isa sani no wal bu makai bu itu no long kenya no jala mid. Amma mau kan no jala mid amajer hori kay. Bishan isa no tika laki sam bishan aja wan teh sa kenya deh no jala mid ajera. Hore mu namne kama gara katibau dabe bayi rakor rabuah tu jera. Karena bishan kulkulu le itu makado kalaki sa jenah no lidan.
gizay mara dhufne aana raatilleen iyyanne aanaanis dhufe waan bu'aa nuuf buusan qabu dagana asittilleen dhufne waan iyyanneef homaa nuufi wanni nu mirkanaa'e tokko hin jiru. Bishaan tata bakka ajaa'insa bakka shinti beetidha malee bakka akkaataan isaan beekamu shinti beetuma jechuu hin dandeenyan. Himne aanarreen naqne asumattirreen dhufne himanne waliin makaa wajjin nu gallaqsaarreen jennaan gizee lama sadan siniif gallaqsanii nu attalanii utalanii nu gaggeechaniin. Nusuudha walqacha nu maqsanii too horii irra hin takkamu gaa ta'e jennee kajeellee jiru. Yoo asabasaa ho'aan isaan ta'e immoo bishaan samaramitti gallaqsanii kan nu dhiqee tokko dhiqee dabarra gaa ta'e keemikaala nurraa irra yaachitu jenneen. Nuuchisiinne haraa duudan bokkaan kun dhufe malee akkasumas akkuma keemikaalli magra gubee keemikaalli suni bakka amma bishaan balaa rooba kanaan bishaan inni wanni nurraa dheera xinnoo. Tiriitimenti pilaantii qabu warshaa huccuuti warshaan achi jiru. Tiriitimenti pilaantiin isaa xiqqoo wanni oomishu guddaa kanaa bishaan dhangala'eet boyii keessa ciisa bishaan su'achii foolii hamaa baasa. Dhaabbata waliin illee dhandhee mari'annee tankaarfitti fudhanne karoora yeroo gabaabaa qopheeffatanii dhiyeessanii jiru. Karoora yeroo gabaabaa isaan dhiyeessan tokko bishaan achi keessa ciisu san dafanii waraabaniit. Bakka boolee lammii indastirii paarkii keessatti achi akka tirii ta'u akka goguu fi bishaan akka gadi dhiifne ka jiru yeroo wayii dhaqees cheeggoonee jira bishaan sun gogee ture bishaan sun bishaan roobaatii miti bishaan warshaa keessaa bahu. Bishaan tiriitimenti pilaantii wayiiti jira humna isaatii ol waan ta'ee fi dhangala'amee baha. Inni lammaffaan sadarkaa tiriitimenti pilaantii isaanii kapaasitii isaa akka guddisan goonee jira. Maybii darbeetti ammas yoo karaa san deemnu foolii hin agarra. Injira amma sawaasni akkaasu maali amma gaafa to'annaa nama hojjettoota keessan biraa yookiin isin dhaxxanii torban tokkoof torban lamaaf ja'a tokkoof ja'a lamaaf sirree sun hin jiraata. San booda yeroo eeggatanii akkuma duratti isin kaastan yookiin halkan gallakkisu guyyaa guyyaa bishaan qulqulluu fakkaatu gallakkifama halkan halkan immoo foolii qabuufsanii fi hawaasa irraa miidhaa gahutu gaggeeffama. Hordoffiin fuulla'aate kontiiniyaasan ta'e taasisu irratti akkamii. Nu warshaalee amma haayilii poolitantii ta'e kana kaataagoraas goonee addaan baafneerra. Warshaaleen fooyya'anii keessaa bahan jiru istiil karakkoo keessa jiran jiru kan isarratti karoorfannee jira. Laabiraatoorii qabnu hojjetaan kennu sa'aatii awutileetii warshaa keessaa gadi bahusan waan warshaa keessaa gadi bahusan warshaa keessatti maal fakkaata warshaa alatti maal fakkaata istaandardii san waliin deemamu hin deemu ka jedhu kan baraanumaa gara warshaa soddomaa olii irratti geggeessinee jira. Hedduun isaanii istaandardii kaa'amee oli. Paaraamitiriin tokko tokko kan yeroo kennisiisu jira paaraamitiriin tokko tokko ammoo kan daftee tankaarfii fudhattu jira waan ta'eef kakaanooriyaallee ta'ee ka warshaalee gugurdoo biraa hordofaa jira laabiraatoorii yeroo adda addaa fudhatameet dhimma fooyya'u irratti akka fooyya'u taasifamaa jira yoo fooyyamne taate seera irratti hundoofneet akkuma armaan dura godhaa ture tankaarfii cufuutitti deemnaa jechuu lakkoosan keessa. Kuni waan jeeshan dura dhimma dhaabbata kanaatti walqabatee isin nu deebistan. Amma maalirra jira rakkoon hawaasni yeroo isaan kaasaa ture waan isin yeroo isaan asittis immoo waadaa seentanii deemtan inni hordofnaa yoo fooyyoo baate tarkaanfii fudhannaa waan jedhu waan kaasaa. Asirratti dhiyeenyaan beekna hordofaas jirra. Tiriitimenti pilaantii warshaan sun qabu rakkoon isaa rakkoo akkuma armaan duras kaase rakkoo efishensiiti. Efishensii isaa akka dabala taasifamee jira. Bishaan achi keessaa bahu akka riisaayikil godhu taasifamee jira. Rakkoon jiru garuu darbeetti oomisha yoo dabalu kapaasitii tiriitimentii sanii efishensii sanii ol wanni gadi bahu jira. Fooliinis darbee mul'ata. Fooliin keemikaala itti dabalantu jira istaarchi akka jiinsii kana furdisu. Wanni itti dabalan jira inni foolii qaba foolii sana immoo effektiiv maayikroo orgaanizimoonni jedhu akka itti dabala gorsa ogummaa kenninee jira waan duraa irra fooyyee jira qorannoo qabnuun. Fooyyee jira yaadachuu qabda. Efishensii tiriitimenti pilaantii waan dabalee jiruufi waan duraa irra fooyyee jira kan jedhu qorannoon biratti agarsiisa. Hawaasa naannoo sanii immoo warreen namoota amma dubbisne kanniin har'as deebinee arganneet turre isaan immoo maal jedhu waan jedhu alaala.
rakkenne bishaan kanaa tokkoffaan isaa iyyaa uummanni hoggaa karaa deemu ajaan isaa kan biraa lammata immoo deebi'ee horiin hoggaa dhufe horii irratti rakkoo baay'ee uuma jira. Sadaffaan immoo iyyuu midhaan lafa kanoo kanaa gaditti akka laalamu kanatti lafa hektaara meeqaa illim godhee balleechee hin faca'a homaa hiika isaa hin arganne midhaan keenya akkanatti badaa jira. Buna immoo horiin keenya dhugaa horiin keenya hoggaa dhugee bashitaa irratti jira. Qoricha isaallee yoo homaa doktoriin illee nu arguu dadhabee kanatti rakkachaa jira. Qoratameetu akka kaanseriif jedhameetu itti amanameetu isaan jira. Inna sinirraa cufneedhanii harri dhasii nurraa cufamuu hin dandeenye. Lammata akka aanaa akka godiinaa akka fayyaa irraa irra dhufaniitu nuu ilaalanii homaa wanti mafti argachuu hin dandeenye. Kanaafuu yaa uwwinaa soofna gisee hundaayyuu. Amma dhumus miraa asoon nuurraan nyiccitu bakkee sinjiru dhuftanitti asoon keenya nafu homaa wanna yaa'u amma du'aatitti ni asoon dandeettuma asamna inja naagee wannoon bakka nufitu ka'eera dirijitiin kun wannoon isaa bashitaan isa. Aanallee godinallee illee aanarraa ka'ee hanga godina adrasii deemu hin dhufanii hin laalanii hiikni isaa homaa iyyuu hin argamu godinatti hin dabree homaa hiika isaa hin dhabe lammata deebi'ee xeenaa fayyaanee xeenaa kisa ishiin hin dhufee laalee. Homtuyyuu hiikni isaan jiru asuma dhufanii ani wanna isaan tuqanii hin beeknu gaduma nurraa garagalanii deeman. Hamma kanaaf rakkoo kanatu nurratti uumaa jira. Iyyachuun keenya nuun hin hafne hoo iyyanne hiikni isaa madrasiin argamu. Maasan isaan hin hafne horiin keenya irreen bisa isa dhuga. Fayyaa argachuu hin dandeenye horiin nu harkaa dhumaa jira horiin godda'amaa jira. Horiin amma tokko tokko danuu oduu dhaltanii ilaaltanii horiin keenya godda'amaa jira. Uummanni keenya immoo amma kana hubannoo hin qabu hin laalle malee akka dhageenyuun. Baashitaa kanaa fidaa jedhameti wanni jedhama horumti rimaan handhalu gaarreen qaamni isaanii hangoddoon nama harkaa dhala inni too sabaa jiran. Tole hawaasni naannoo immoo kan kaasu ammas homaa jijjiiramni hin jiru hojjettoonni hordoffiidhaaf dhufanii hin seenu nu'uun dubbisanii achumaan deebi'aniin isaan deemanii rakkoon isaan irraan dhaabbanne fuuliin isaa ammas rakkisaa dhaniiru kanaan ofii kiyyaa kaleessa argeera sagaleen hanga na cufame agammaa qulqulluu nan jiru isaan immoo guyyaa guutuu jiruu isaanii guutuu haala ammaa kana keessa kan jiraatan haala amma lafarra jiru jechuudha. Lammaffaa lafti qonnaa isaanii kan naannoo sardoo jedhamu kun amma mandarri kun mandara sardoo jedhamu haayiwee akkana ceetanii mandarri jiru midhaan isaan facaasan biqilaaf hin jiru isin immoo jijjiiramni hin jiraa naan jettan. Asirratti jijjiiramni. Injira kan jennu armaan dura akkuma yeroo darbes kaasaa turre tiriitimenti pilaantiin isaanii efishensiin xiqqoo wanni achi keessaa bishaan baay'ee fayyadamaa tekstaayil wanni achi keessaa bahu tiriitimenti pilaantii kaseenu xiqqaa yoo argitanii jiraattan bo'ii guddatu jira achi keessa ciisaa bishaan bunaa ganna achi keessa ciisa yeroo darbes ka goone ka ciisu kana ka amma ciisaa jiru kana dafanii waraabaniiti. Boolee indastirii paarkii achitti akka. Injira kun bishaanarra illee ciisee jira nullee agarreera. Isaa jira. Pilaantii isaanii yoo rakkina qabaate rakkina efishensii jettan kan qabaate waan pilaantii hanga isaan dhangala'aa gadi dhiisanii ka isaaf madaalu ka isaaf malu akka ijaaru maaliif hin goone lammaffaa haala amma jettan kanaanis bishaan ba'ee ciisu kanas immoo hawaasa irraa akka geejjibsame bakka biraatti maqsamu maaliif hin goone. Isa kan waraabaa turanii. Tiriitimenti pilaantiin dhugaa dubbachuu kan. Ammas pirootakshiniin isaanii guddaa waan yeroo tokko tokko piikii yeroo ta'utti humna tiriitimenti pilaantii sanii ta'etti gadhiisan sun hin jiru hin jenne ammas. Akka duraa san wanni tiriitimenti pilaantiitti galu xiqqaa miti. Ammas garuu dhangala'aan gara qotee bulaatti galaqifamu inuma jira. Sirrii. Xiqqaachuu hin danda'a hammi isaa. Garuu xiqqaachuu sun furmaata waaraadha furmaata xumuraati. Lakka. Hanga irraan dhaabanneetti. Lakka. So. Furmaata amma isa kanarratti tankaarfiitti aanutti seenuun barbaachisaa ta'a. Tankaarfiitti aanu seenuun maali tokko akkuma jenne isaaniillee karatti walii galle wanni gibbii keessaa gadi bahu riisaayikil gochuu qabu bishaan san tiriitimenti pilaantii keessaa ka bahu deebaati riisaayikil gochuu qabu ka tireechi keessa jiru sun boyyii keessa jiru sun bishaan roobaa yoo ta'een alatti bishaan roobee gibbii keessaa bishaan roobaa yoo ta'een alatti. Bishaan pirootakshinii keessaa bahu. Intaane sun obbo Boona amma intaane waan lafarratti agartan kanarratti yaada naa kenna. Jira humtuu hordoffiin gama keessanii ture osoo fuullaa ta'ee jiraate rakkoon kun agammaatu hin turu. Angarraatu bishaan kunis hin mul'atu dhangala'aan kunis silaa qotee bulaa biraan gahu qotee bulaan illee hin komatu. Ji'a shanan kana gidduutti kanamaa fooyyessuu dadhabanisiin. Ji'a shan keessa waan fooyyessine kaafne tiriisan pilaantiin isaanii baay'ee gadi bu'aa ture efishensiin. Efishensii san dabaluuf
تكنولوجي اتفاي تدبل انجرا تكنولوجي اتفاي دم انجرا ركنيش قرون فرم مشانك عمل ليه بقيت مش إيساجر ركنيش فوجئون وكين وجدهمون تريتمنت بلانتي ركنا كنا قافة فور فوجسينة كجيت تاني سنيس وسو دنقلان قريبا آجرات وسو مشان أمس تريتمنت بلانتي كما درنا جيجي آجراتو فوجئ لأني أكمت فرم ركنا فرميتي وان أكما ريفو كاس ورشا كمي هيرتو كجير ريلاتيف امبروفمنتي ركوب ورا راهيك امتى كم يجيك هجر اجر طول اكسوتي وليغا اما كم غوتانيت غوت ما غوتتي فورتال اما نمني سفر غو تشاجرا فياسا دبا جرا هوريسا دبا جرا سندر دربي مو اومشو دندي فياس دبي هوريس دبي اومشس دبي نم جراچو اول فاتال كانا كانا ما يا دوب دبي اما ارغني كانا را كانيت غباس نغما قام نو بايزي غودين رالي نانو رالي لابراتوري نلي دقامي لالميت غباس نغما قام نو aga yerodi hotti kamnu isamma kaase kan halam majrukun qabataman arra kaleset hinjiratanan debne lalle bazio tonno for the few one ar ojjetame daqtaniyo laltan gari da saati ko ban bodet itide bamum daqtaniyo laltan gari da wonni amma gartan kuni one ar ragana ma obenna chitargame warabi obbo bona kana cala soturu banne gari da saati kin snajala de ma wanjirufi kambira dim yero darbe kaasne dim ma gata magalati no kin hasba magalota ke sabo kana wal qabate وجونو جتمانين جيرمني باينا كنجير غير وان درتو جتماكتا ينا كاستاي تورتني يادنو دفمي وان يروساني جتاني تورتن ديبني علال بلفغون تراندورا غما سنتي جتماش غما سنتي جتمايو اما مو فساني ديبياني غاسيتي جتاني افاسيتي جتو جمرني مو ياو دلاسا كولالتن كن دلانيسا باي كان دي غبيموتي بيستاليا سيفوري بوبي فوري غاما سنيت قوري قوري تفافا اتي مولا فاتيبو غافا لفاتيبو مو مالتا بيستالي سو وين داكورا نوفي وين مو سو غدان نوفي هورين اتي بيستالي سفوري فوري نياتي نياتي هورين اكو قاندو تارغامين وركادو يرو يرو دان قاليو لالو بيستالي كنتا لا توكو توكي تشابا دبلتا ني مو مالتا سيت ميديا كانا را لولا فوريت لغا كانت غدينق حلايا كانت حلايا كان مو جولي اشواكي تشولتلا بكا بكا تي كوفاتي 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 تشيسا حلايا كانت سيس يولين اشوارو دغافا دايتو يولين قفا ديبي ادادات وني دوفكون قوريچتا اوان ادادات هورين مو ديبيت بكاي كوفا ميكانس ديبيتو دوك ديبيت امس مو غرا كاسي هورين بقى شيتاني سامنا امنتا ام بالولدي نو كان ويا سمبتا دوفتاني كوچوما نو فيدو اتش بكاي سنتي يواقفاتو ما السبب نسا بالفاسي اتش ديم غنمو اما كارا كان داري تملال سبب بكاي كان مالي كارا داري ام ديمتني دولالتني سبب كان غوداني تالكن دوفا وري الباتي موركن حلاسه تيغنقا حلاسه تيغنقني حلاسه كيجه ديما اما وري ونجي مينا من كون ارغادين كون ودو اكاسيتنا موبيك غارو قاتا ييني جوبنودا كارورا موتم ماندري ريسيت جولف يداما يرتو اسان جي بولتي اسان اولتي لك كان كيتشو اولاني بشيتاني زاني كانران كاي اشوا سان كيتشا ادو سان كيسا اولاني توي قفرا اولاني اجاسا كان حوفچا اولاني سنير بشيتان غودا هما رانغاي كاني جولني كينيا باي ركو غدار كانغاجو وان لوني دوبچو سنداندينيو قي كينيا تكان قالتو ان وركا غامي قالتو فيسالو كيتاغول اي ليمو كيتا اي مسمار كيسافول دوغا قتكسانيا تنت سنبين كانا ركو چما نورغاجرا كرا ماكينا كانا ميم ماكينا غزي كرا ديساب في ادامه ديمن مسكوتي دونچو فاتين دبرن كيتيتي چني غارو سن سرغو دنديچني دفرن مسكو زغو مسكو زغو سبب نسامة ده كبل في مكان أما ستي بقلتو كنا مقالنا دامة دابة نمني برياد وفيت الله دعوتون أكويت الفيت الله باكيس أنا دعبت ستي الف وارديانا تي غارة سيرتا وين دوبا كنا دبريتا كانوا مدن داني الله وشو مام برا نمني كان أجا كان أرجين يدو الفي باكيس أنا لالون دند دعوت شو لين دند كان أنا موتي أنا دام نت أنا أقول إن جنت وتهين كار إيه دام كانان هجيني با ينو جثمن كيسة توكو أكبلتين سمعالات تللي جودن دينا أكبت هاي تللي جودن دينا هوجي سرنا كابين سقطا مغا قطا مغالات كيسا بو إتني مكفم وكان إلتشت أكبت هاي تت هوجي نوجان توك هوجي ونو أموت كان برا دربس كيسا تو سقنتا UIDP رمجر أربان infrastructure and institutional development program kayidamit magalo ta de garujira saganta kanan saganta kun uji in de garu ke sato kodima magarisum ma pugulina magalati kanarra kayet magalo ne akka qoppe fatan gochuf
magalo tolille mari geggesinara geggesine jira mari badla talas kamadim milalu beksine jira kanarra kaida magalon heddun kanage segalani jiru abuna mukatama ngaro mala farajti jiru la farajti magalo tasaddeta kanan urmeta kfletani tidema jirtan kuban kab garo ma wan barbada mujinin midawndi kunge sajir wan salba meti foridan loni kotebula saninya teti kan midara satela majiru kanara darbemmo angoma noji kesani kan tayto ko fala manano tin sol kabate nanno sfalati kan jiru wan tayfi dugumam akata ulfatina imma kanatini wonni siniti dema turtan kuni qubsala chun danda ma gahamiti era dema ma wonna ma wjeta ma jiru kun gahamiti rakko garu amma dufu fakena ka hurinya tedu ka foli adadda kanada bamsisun hindandam foli da bamsisun hindandam hurina kanyani atatrum hindandam be binesun adadda katibade hindum nitatrani toli da wotoda kenya kopi chayati abataita egum sananno kesuma kenya ragoni mare chajira gara hazba magalota kanati ya debino bo bona irodarbes dimakana kasne turre mali jiram de gasan asjuru magalotni of dandani sirna dabamsisa balfa amayate dangala goga kobat modila tani akabanguchu da walqabate wonni hojetame kana fo katena kastani samboda garut ye fana ni ojetama da wadani sini jiro sasenta ni tufta malta jujira miram ya asiratti ya uji afri shanjiddu tisirna kabin sagata magala fo yesu kesat jijiram ni gudan expecting tom gamtokon malif unserna dirirsita wan bakatoko kafte chiketu miti senna dirirsa infrastructure barbada infrastructure erosion land fill barbada sirna gata magala ukan gata magala kana dirirsu keset kosi generate gochu kaset haga bakka init gata mutgesu kana qulqabate hoji kana kana galtan garu je shanduramit karoro kesan kesetti magalota sabata adama shashamanni burayu mojo kasu sikas lagada bi sandafa already karor fatani ta wagga kana kesa magalonni kudan sirni dabamsi sagata sani akka mayaw ni gona itani irta amma tumuro waggate tumuro je shani sontani tumuro waggate wante ayin kasa because onno science isati jira fakena fama warsha magalan ugashani jahar ajelqabe yofdan nama bushuftu jim yofdan landfill yojechu design isa ijarsa sa infrastructure ech barbachi susirna kana dirisu ugato ko gale mawani fudatu miti ugato ko gale mat wantu muramuti kiyo saniska kafne magalon ti yefatanet yotqat karoresa lafasa damba fatani design isa qopesanit baje takabatanit ajelqabani tokukan inni lama fan hawasa hagasifu proper disposal site qabani ratti gata mana mana kesa burra kaset haga bakka gata musanitti akka hujjetani ka yadam kana kesat wonne misunderstanding umamu hinqamne gaina bata ita mali gaim bulchin samali kayedu kana klili lalum ba ibarbay sada tol akka bulchin simagala sirna kana dirirsu huji operation jelka barra kaase agadumat hojjechu huji bulchin samagalat angus ni kana musni adubisu kudaja ke sette maljet hasban magalo ta ke sabau sirna madali ecology akain truesine nito atay nito atay nito atay kanaf to ochochu angu qabdan gabasa ke sanit maljira gabasa ogatretti magalo ta dibaja shantami afrifi to anno fordofi ge gesuf karorfanne percent iba to kofto ko to kasa gal sagal rawa nera gabasa ke sanke sawandiru to anno fordofi santu maliyam isa kam maka angoratti tay to anno fordofi ne sini kenname raichu angu to achu ecology kan turesine sinana kadab sisan to achu sini kenname ka to attani mo jitti bakala farata jirut la farra bakam waayen bal farra kisatte mo magalo to gurguddo to achu ta goraj go tanir ta magalo ta mali fakka sun barbani nangalle male magalo ta sadaka giddu gale isa ke sajiran sadarka wala jiran sadar de gar sa adda barbadan jittani qabatanir ta qab so isa na kasa isa hiratti magala aga ma magalo ta gara kuda afuriti sinna kana kajel qabani jiran sadi magaloni sadi sadar kafo yira jirunet qabanne jirra magaloni kuda to kusirna kana ke sagalani jirani still magaloni shan to amlisani nan ofurita ijechu na magalo ta gugurdo yedqat magala gugurdo baize sirna kana magalan titqana maland fili qopes yojen baje tasanitu resources sanitu inqabatan magaloni shan amjel qaba jiru kun progress ya gatai
Armandura skasejira. Kenya famma saati Kenya fayda muraf akka mashashamanni milena ibala maramade o jecha jiru kana magalo ta kawo male push go chunda dabam kuwani mu maref de gasa adda barbara naka adama kun ma egar mai magal bazenu magalo ta soddumi sadde saganta kana ni hamma taman hunda bulchin biro miso magala wulin tawdan circular in darbetur UIDP bajeta de garsati carra kana tifayedamanit magaloni sirna kan akadirirsan kajed push goda turre kana kesa ma adamani le I think qoranno design wa kase udefanno qamnun site selection irat rakko turre wa kana kana kesa adamani le kajel qabetti kaben qoranno sa design kesa tigaru gabas ma biro kesa kesa adde rakko de gersa dabar bala mojir kun mali fi adama magala gudda kanaf qamoto sinde garu malato sininde garremo mari da monno ni sa magaloni sibigoti qari sadarka wal fakata ta sadarka ndemu sa ndendi rakunjuru ifarati wal yadachi sudaf dangala anis goganis wal itma kameti kan garilla ikfamu bakken itigatamu bakasirri mitin angala anas ke sabo daqi bakka laga ke sat senu jira kan mojo ka fakenya ti jak yana daga senitu ndanda ka waliso ijak yana daga senitu ndanda so rakichi hadde sa dai magalota amayyo a umna jidame motuma qabate demo kana ke sam dugom suf rakisa bajanni mo kara UIDP saganta jidamu mo dimma kana mo ramada mejir kana hunda amma qindomina sadarka barbadu magalota wajji wajjani wajjani e nu to karor fata bajeta kana rat nube sirna kana rat deggar sakennu lenji kennu manuali barbaj sa manuali rat manuali qopesu sirni kun akadiriru magalota bulchin suta magwala deggaru kana magalota enutu dirirsa enutu hujjata wajen bulchin sa magalati bulchin sima mo akato attani mo ango sirni kenname sana gamba atta amma kaysan natti masin amma kaysan san agamba attani irtan qufsa ragi tirim tanisi bazwe akka hujjetitti media daddati oben amma yolale media daddati fayedamudan hubanno hawasni rakko kana akka kasu gatan falamni magala kesabo nami da jirajede akka kasu obenne olille media olille sport yadda qopesudan documentary qopesudan arda mari qopesudan heddo jende jir ammas ji adolesa kanarra kaset jilqa bajeta wantef arda mari sadi qopesuf karorfanne jir dimu makanarati hubanno umuf umna bulchin samagala hawas qamot sektorot dimi ilal taamet sirna kana dirsun magala qulquluf magaris umuf malu jechu qamna maf kana rat ye fatamu dabe kajedu kana rat mari gegesuf karofanne jiram so bared am garu dugan am jiru sababni sa logika ka te am namni akafaya balfikuna akafaya samid ubek qulqulina magala rat diba ka kenamu bek am rakkon jiru dugma rakko banno timo ye fannan qamole motuma ye fannati kenani wan kana carra hoje tu mun danda madaga go tratti gurumesani samboda recycle gurani de misani miso mabrati fi olchun danda ma hawas biram dugu marakon banno injire yenne kasu dandenya isin qama motuma bir biro kesani fi qoda fratto ta biran amma ye fanna barbadu fi ammul fatna kicha ta de akwali galatti bal fi rakko akumu en yu namne banno in qam ninjir rakko injir e saraka amma nakiyet bal fa kamikaba kristalin bita muzin bita wan bran bita hunda kan yo ittifayeda me kai akamit ka kajiru mu banno akasin jiru akamit ken am biyabratibbe balfa digretaw balfa recycletaw balfa debet reusetaw akasit karatiti addadati qopeset hawa sarra kan sadarka sani tubanno umun barbaajisaata ubanno ligalati mit jelkaba pesali guya guyan bane bitu hirra mesha yeroba yetifayedem bitu hirra kaset ubanno sadarka sani tawasa keset uma mejira yojen net fakkat بل فك بل فت نمن كم يوب بل فتاون بك كم يداجس فيرتك كم يداجس سن غيك سنه مس وان ساعتي بلادي ما كنت فرچا جرا بل فمن منما كيسابو درغ غترت غرمو سني اچي غرني باسني بكسا غيفمي اچي تكن ريسايكل تو كرديبين تجاجل براتيف اولو كن اچ مبلو دندو اوكي كغبچو قبو وان كنا
bulchiinsa magaalaati isin immoo deeggarsa kennuu isin irraa eegaman. Ani gaaffin kiyya ga'ee kana bahataniirtu amma abbaan taayitaan keessan eegoo hundaa'ee bubbuleera. Wanne waggaadhuma kana hundumaa hubannoodhuma kennaa turaadha. Maaliif gara aakshiniitti gara tarkaanfiitti hin ce'amneedha gaaffin koon argatanii jiraatan. Baay'ee gaari bu'aa yoo laalte gaheen baane gaheen bu'aan madaalama waan ta'eef. Gaaffin kiyya deegan dhufaadha. Bulchiinsi magaalaa garuu kaleessaadha hin gaddaamte kan hundaa'ee kan beekamuu qabu. Waggaa dhibba jira magaalaa. Waggaa shantama jira. Maal gootanii toora qabsiistanii yoomitti toora qabsiistan? Ka ta'uu qabu jalqaba hawaasni gaafii hawaasaa ta'uu qaba ijannoon keenya. Piraayoritii hawaasaa ta'uu qaba. Piraayoritii infiraastiraakcharii magaalaa keessatti piraayoritii hawaasaa piraayoritii bulchiinsa magaalaa ta'uu qaba. Fakkeenyaaf bulchiinsa magaalaa amma piroojektoota karoorfatu yoo fudhannam. Piroojektoota karoorfatu keessatti. Dhimmi gataa magaalaa rakkoo ijoo kiyyaa jedheeti karoorfachuu yaaduu danda'uu qaba. Hawaasni akkasi push gochuu qaba. Sagantaa magariisummaa jedhanii magaaloonni qabatanii jiran jira. Sagantaan amma UIDP'dhaan fandiin biyya alaatti dhiirfamee baajanne kanaaf ramadamee jira. Isin as keessatti qooda qabdan gaaffin kiyyaa ammam qindoomtanii bulchiinsa magaalaalee wajjiniin deemaa jirtanii hangam keessaa baatanii amma 654 to'annoo hordoffii gochuuf yaallee 667 deeggarriira naan jirtan. Isa jechuun akka mi beektu. Egaa sadarkaa sanitti deeggartanii to'attanii. Jijjiiramni barbaadamu maa dhufu magaalamti takkallee magaalamti lamallee magaalaa 600 wayii kana keessa wannuma moodeel ta'u wayii maa arguu dadhabnee waggaa tokkoo kana keessatti kan jiraatu. Baay'ee akka magaalaatitti moodeelii haa dhabamu malee akka gandaatti akka safaratti moodeelii uumamaa jira. Bishooftuu keessa uumamaa jira. Adaamaa keessa uumamaa jira. Suni sadarkaa gandaatiif sadarkaa uumamaa jira. Achirraa ka'a waan ta'eef. Hubannoorraa ka'a waan ta'eef. Magaalaa moodeelii uumuuf. Isin isaan kan hojjetan sadarkaa safaraa sadarkaa gandaatti miti. Muuxannoo san magaaloonni akka bal'isan muuxannoo waliigalaa akka ta'u maa dadhabameedha. Amma maali kallattiin isin hordoftan fuulduratti? Kallattiin hordofnu kallattima bulchiinsi magaalaa yookaan misoomni magaalaa kaate. Misoomni magaalaa maal jedhaa? Vizhiini isaa green and clean cities and towns. Green and clean cities in the towns. Mootoo misooma magaalaati. Isaan keessatti isin amma gaheen isin baattan fuuldura maal ta'a? Hojii reguleetariiti. Hojii deeggarsaati. Hojii deeggarsaati. Fakkeenyaaf haa fudhannu amma gataa gara inerjii jijjiiruu yoo barbaachisa. Gataa gara kompoostii jijjiiruu yoo barbaachisa. Gataa gara waan biraati riisaakil gochuu yoo barbaachisa. Teekinooloojiiwwan jiran gama green teekinooloojii kan jennu kan teekinooloojiiwwan jira kanneen fidaat introduus gochuu. Fidaatti beeksisu achirratti deeggaru. Kan biraame xumura sa'aatiin kennee xumurama waan jiruufi keessattuu iddoowwan banaa kana dura misooma gara garaatiif dhakaa baasuudhaaf haa ta'u ashawaadhaaf haa ta'u cirracha haa ta'u banaa turan irratti waa kaasnee turre gabaabsineemee viidiyoo gaaruu takkaa daawwan waan amma jiru. Bakki ammas hin argitanu bakka dhakaan cilee yaayyoo bahaa turedha. Tira 30 fi isaa ol gadi fagaatee lafa keessaa kan inni jiru. Akkuma hin argitanu boolla. Jiraattonni naannoo kanaa baatii shaniin dura wayita oofu sagantaa isaa caayaa hojjechuuf addana dhufetti komee isaanii obeenitti manitu jiru. Harroo maalirra ga'e jennee baatii shaniin booda wayita dhumnusi dhimmi kun akkuma kanatti itti hufeetu jira. Inumaayyuu bakka walhormaata bookee busaa ta'uun fayyaa hawaasa naannoo kanaa dararaa akka jiru jiraattonni naannoo kanaa ni dubbatu. Fakkeenyaaf amma obaan amma biyya keenya seenee jiru kuni fakkeenyaaf tuuma xeenaa xaabiyaa naannoo keenya irra jiru deemtanii gaafatti nuyi ta'e dhibee bookee busaatu dhufanii ergo ta'e baay'ee rakkoo hamaa uumanneetu kan sodaan iddoo kanarratti. Kana duukaa uummanni naannoo kanarra jiru miidhamaa baay'ee miidhameera. Nucaalaayyoo amma ijoollee isaarra darbee miidhamummaan sun gara abbootiisa. Abbootitti darbeera maaliif dhukkubni asii nu qabu yookiin ijoollee isaa qabu deebee mana isaa galaa jira waan ta'eef horiin isaa qabeenya inni qabu. Bakka kana ji'a shan durallee isinitti agarsiiseen ture ammas jijjiiramni hin jiru akkasumatti bakkeen kun qilee taa'ee jira. Bakka kana qofa osoo hin taane Oromiyaa keessa bakkeewwan gara garaatti hojii misoomaa hedduuf jedhamee bakkeewwan boolli jajjabaan qotamee afaan banee taa'ee hawaasni namni sitti badee horiinis qabeenyarras miidhaa ga'ee. Jira maal naa kaastan yeroo sanii waa lamaan sirreessuuf deemaa jiraan jettanii turtan. Tokkoffaa bakka kontiraatatti gaafa seenan rikavarii fund kan jedhamu bakka waan kana ittiin deebisanii misoomsan dursanii akka qusatan goonaan jettan. Lammaffaa immoo warreen kana goone yoo jiraatan meeshaawwan isaan achitti ijaarsaaf qabatan jalaa qabnee akka kaffalan goonaan jettan. Amma jijjiiramni jiru maal? Gabaabsa naa kaasaa sa'aatiin qabu. Gama kanaan yoo sanis ka fandii deebisanii misoomsuu sanii. Abbaa Taayitaa Albuudaa bira gala. Qindoominaan hojjannaa naan jettanii turte. Waliigaltee Abbaa Taayitaa Albuudaa waliin uumu. Abbaan Taayitaa waliigaltee uumu keessatti inni tokko
yero omishan qualified sanachi omishani bani restore godanit lafasan debisanit akaduchanit yontan ka fandisan rai wolino jeta ajira wolin karol fata ajira kafakenet maltu jira specifically wont bakka kana baye tu jira fakenya fama yero kana bakka kana yero darbelle kasne jira dabanni bakka kana banati gate be dabata tumsa jedamu dabata momotumati yenye juru akka wole kana maji jiru dabda bakka kana akuma baze bakkarati bakka kofati mitaka bakka kana baye jira akka wole galatitti dimme lafa albunni ke sabayet banata e jururat akam ko jechu qamna ka jeno alba taita albudawli karofade de sawanji ashan tana malto jetame ka jero jijiram qabatama rufe malto jiram laf jijirama misome jira baraka namma akka abataitat bazia abataitat dirqama kan sese kam misoms haga ma hujo jetama sis garu jiwan misoma gaggefaman kamiyu nanno rat diba ka naqasifnef definitely to ata angon jiru sunikan namira definitely albunni yero hayema kenno وليقلتي كان نوما اي اي نبرت مركنا وليقلتي لفديبسني مسوم سوسان مو البوني كباتا البوني وينغي انفايرمنت كباباز ديبارتمنت انفايرمنت اما بكي وانا كانا كانا البور قفرت ليميتين غونو بكي بناتفاني اسم مسوم ستنجرا بارو ما كانا نو ميت كان مسوم ابا لفسن انتو اتوجي ابا انغو سني كان نميرا اكن سومن بلا ما فما gabasa la ala turira hektar dibala ma didami ja barakan yesatti dodadat because saitin hektar gola kanjira it ma lefti karimitra shanta ma jata ma tawjira dibani misoniran dodadat abataita albudawli abantaita albuda hordofet ka akamisom sangode hektar dibala ma didami jaha kato kana hektar dibala ma didami jami so mera jijiram nijira ay jijiram nijira tole galatoma bakka kana ho maltu yadab bakka kana amalle balatu jira baze bakki garin ka specifically bakka kana qofaduntane bakka wurda aka projecti way hirtikabamet armanduras kasa turre projecti way hirakabame yoka left sun close taeti debe rehabilitate gochu baze fandini debisani misomsu kasasabamu yugahamiti kasasabamu amfakenna baran gara milena kudani abantaita albuta sasabir milena kudani milena kudani lafa amma mulatu kana qofayu restore gochoni ulfata ulfata kanaf mali yadden mali yadden akka toko hamman fandi sasabamu kunu fo yuqaba lamafa ka armandura jiru baze backlogi balatu ture ka abane ke sabaset tol amma fandi fo yesu nan jalkaba kan lamafa akayadat fandi kana numi tika fo yesu akabata itat gabasa sani ke setille yadi sani ke setille ka kasa turan hamme amasa saba majiru kun la fasar restore ka gosi yesu miti ka yesu no gama ke sani an gosi ni kenna an to ochu kana akami tik exercise gut gama kenna ji regulator tika ujen fakena ai qaba ai nubrat galcha hala ai ayya maqabu sanin hujjata jiramu hujjata anjiru duuka deebne tordofneet tankarfi fudannaechu tol tideebne kan laaluta bakkiwana masin nakastan kana simmo qopi kenyetta no akasuma dagne kan laaluta saati kenyetta siratnu dangessa gurgurta karboniti walqabate cirama bosana tikkesu da walqabate amma sagaleewan hawasarra ka anifi kan foyuf ne jedani yani nu kenna mejira sane so qabattani gari da saati qabno jinin asmatta tumo robbo bona yaddessa itana ugana abata itay gumsana no rumya sinagala te fadake suma ganyo antatanif ayata tole dawato ta kenya torban ke suma fi dimma birati walit debna qopi ca raf jinne garu kan man golabu fi debna qopi leno be na fanjiru san dawata garamanir fiensa david yaw e